irra jirtu kabajamtoota hordoftoota madda keenya ODUU-sinittima ODUU waliin marsabaati. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonilee Oromiyaa bakkoota garaa garaatti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa cibraan Soddomboroo waraana mootummaa maqaa sakatta'iinsa waboo jedhuun bobba'e irratti guyyaa sadaffaaf walitti fufinsan tarkaanfii fudhateen loltoota mootummaa irratti miidhaa jajjabaa dhaqqabsiisuu beeksisee jira. Haaluma kanaan lola guyyaa jalqabaan Onkoloolessa 4/2021 cibraan Soddomboroo godina Gujii Bahaa magaalaa Nagellee Booranaa iddoo addaa keellaa Finfinnee jedhamutti tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhateen shan ajjeesee torba madeessuu beeksise. Lola guyyaa lammaffaan ammoo Onkoloolessa 5/2021 cibraan Soddomboroo barii irraa kaasee waraana mootummaa waliin lola cimaa taasiseen godina Gujii Bahaa aanaa Gumii Elledaa Lofii aanaa Liibaan gidduu ganda bobbaa fi xuxxuffee gidduu iddoo sadii olitti haleellaa taasiseen 130 ajjeesuun 200 oli ammoo madoo cimaan gaggeessuu ifoomsee jira. Waraanni mootummaa lola kana irratti madaa'an ammoo konkolaattota paatroolii 4 dabalatee ambulaansii 8 oliin hospitaala riiferaala hawaasaa geeffamuu sodeeffannee jira. Akkasuma cibraan Soddomboroo cibraa odaa adolaa waliin ta'uun godina Gujii Bahaa aanaa Liibaan ganda moggaayyoo iddoo addaa gootuu soolee jedhamutti lola waraana mootummaa waliin taasiseen 70 ajjeessuun 83 oli ammoo madoon gaggeessuu beeksisee jira. Walumaa gala Onkoloolessa 5/2021 waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa humna waraana mootummaa 200 ajjeessuun 283 oli madeessee meeshaa waraanaa gosoota garaa garaa AKM 20 oli shugguxii rasaasa fi boombilee irraa hiikuun galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchuudha kan ifoomse. Onkoloolessa 5/2021 cibraan Soddomboroo godina Gujii Bahaa aanaa Gumii Elledaalloo ganda bobbaatti waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhateen hedduu ajjeesuun garii madeessuu beeksisee jira. Madoon loltoota mootummaa lola kanaan miidhaman ambulaansii 6 Nagellee Booranaa seenuu gabaafamee jira. Cibraan odaa adolaas cibraa Soddomboroo waliin wal ta'uun aanaa Liibaan ganda araadootti lola cimaa waraana mootummaa waliin gaggeessan hedduu du'aaf madoon adabuun gariin booji'ee harkaan qabuu ifoomsee jira. Yeroo ammaa lolli kun itti fufee jiraachuunillee beekamee jira. Gama waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaatiin waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa ganama kana jechuun Onkoloolessa 7/2021 Wallagga Lixaa Ona Ayiraa iddoo addaa laga Birbir jedhamutti waraana mootummaa lakkoofsan hedduu du'aaf madoon adabuu beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo gama isaatiin tarkaanfii guyyuu fudhatu beeksisus gama mootummaa Itoophiyaatiin wanti jedhame hin jiru. Oduu keenyatti aanuun waraanni mootummaa ilmaan Oromoo ajjeesee gatuu itti fufe. Waraanni mootummaa Itoophiyaa kaaba Shaggar aanaa Kuyyuu keessatti dargaggoo Darajjee Masqalaa Tolaa jedhamu erga ukkaamsee hidheen booda hidhaa irraa baasuun ajjeesee Hallayyaa Fokkokkee jedhamutti kan gate yoo ta'u, Darajjeen ajjeefamee reeffisaa 7 booda Hallayyaa kana keessaa argamuu maddeen gabaasan. Waraanni mootummaa yeroo ammaa naatoo tokko malee qeerroo qarree fi uummata Oromoo ajjeesuun gataa akka jiru beekamaadha. Oduu keenya gama birootiin manni maree nageenyaa UN Itoophiyaan hojjettoota dhaabbatichaa ari'uu morme. Manni maree nageenyaa UNSC'n dhimma naannoo Tigraay ilaalchisee ajandaa nagaa fi tasgabbii Afrikaa keessaa jedhu jalatti kan koora banaa roobii taa'een Itoophiyaan hojjettoota UN biyya isheetii ari'uu mormee jira. Barreessan olaanaan mootummoota gamtoomanii UN Antoonii Guutares kora irratti ibsa kennaniin Itoophiyaan hojjettoota UN biyya ishee ari'uu hin dandeessu. Kana gochuu isheetiin ammoo seera idila addunyaa cabsiteetti jedhan. Itoophiyaan hojjettoota UN biyya ishee ari'uun chaartera dhaabbatichaa kan cabseedha kan jedhan barreessan olaanaan kun mootummaan Itoophiyaa yakka raawwataniiru jedhu yoo qabaate barreeffamaan yaa dhiyeessuu jedhee jira. Miseensota UN ari'aman 7 ilaalchisee ragaan mootummaa Itoophiyaatiin dhaabbata UN kamiifuu dhiyaate jennaan ani koppii isaa tokko argachuun barbaada. Sababni isaas ani waa'ee isaanii wantan beeku hin qabu jedha Guutares.
Jimata darbe ministera mumme Ethiopia Abiy Ahmed Walin si alama akka walin dubbatan kan kasan Guterres ari amo anga ota irratti raga akka erganif gafachu himan. Hanga ammati gafi raga dhiyeessu gafadheef deebii hin argannes jedhu. Oduu maddeen alaarraa arganne luboonni kaatolikii Firaansiin bara 1950 irraa kaasee daa'imman 2016 irratti miidhaa saalaa qaqqabsiisanii jiru. Daa'imman 2016 tahan bara 1950 irraa qabee miseensota bataskaanaa kaatolikii Firaansiin miidhaan saalaa irra gaheera jedhe gareen miidhaa maneetii amantiitiin raawwate qoratu. Jiyaan Mark Seev tajaajila hawaasa gameessa yoo ta'u waa'ee gabaasa dheeraa miidhaa saala bataskaanaa kaatolikii Firaansiin raawwate ibsee jira. Namooti miseensa hin taane yoo dabalaman immoo lakkoofsi isaa inumaayyuu gara 1,338 siqu mala jedhe. Namni miidhaan irra gahe tokko gabaasni kun seenaa Firaansii keessatti murteessadha jedhe gabaasni kan BBC ture. Egaa daawwattoota keenya oduulee biyya keessaa fi biyya alaa qindeessee kan isin biraan gahaa ture Anumar Sabaati. Gama ogummaa teeknikaa fi editariin kan nufaana ture Muhee Callaadha. Qophiilee madda nageenyaa kanneen afta waliin turtii gaarii.